maqabbaa kan ilmaa kana fura qulqulluu waaqa tokko ameen. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo hordoftoonni chaayinaalii kootis ijoolleen tawaayidoo biyya keessa salas kan jirtan hundumti keessan bakkaaf lafa jirtanitti akkam jirtu akkam yeroo kana geessanii ameen. Waaqayyoon gooftaan keenya jaalalaaf arjummaa isaatii yeroo kanaan kan nugee maqaa waaqayyoo kan galateeffamee fi kan ulfaatu nuufaa ta'u hanga bara baraatti ameen. Baga ayyaana bara haaraa bara 2013 irraatii bara 2014tti baga nagaadhaan ceetanii baga walumaan ceenee baga waaqayyoon itti singee baga waaqayyoon hunduma keenya ittiin nugee barri kun kan nagaa kan jaalalaa kan eebbaa kan fayyinaa kan quufaa kan gammachuu waaqayyoon hunduma keenyaaf nuufaa taasisu. Egaatii qophii gabaabaa qopheeffadhe qabaa. Qophii kiyya dursaa wanta isinitti himu yookiin immoo isin affeeru ni jira jechuudha. Innis maal inni yoo jenne yeroo hunda tajaajila onlaayiniidhaan waggoota dheeraadhaaf waliin turre irraa tajaajila afaan Oromoo gabbisuudhaaf yookiin guddisuudhaaf hundumti keessaniyyuu akkuma beektan amma danda'uutiin wangeelaa isin barsiisuudhaan isin faana tureera jechuudha. Gara onlaayinii waasaappiidhaan karaa telegiraamiidhaan dabalatammoo egaa waggaa tokko dursa immoo gama yuutuubiitiinis wal argineerraa waliin barachaa jirra jechuudha. Chaayinaalii lama dhangaa lubbuu fi gola faarfannaa irratti jechuudha. Haa ta'u malee yeroo darbee gola faarfannaa irratti gaaffii gaafadhe qaba. Bara haaraa 2014 kana irratti tajaajila fooyya'aa qabu fooyyessuudhaaf yookiin immoo isinii dhiyeessuudhaaf haala jiru itti yaadee isinii dhiyeessuu barbaadeera jechuudha. Kanaaf bara haaraa kanatti immoo tajaajila fooyya'aa ta'e wangeela fooyya'aa ta'e keessummoota adda addaa barsiisotaa fi faarfattoota adda addaa dubbisee barumsa hedduu kan irraa argachuu dandeessan manneen amantaa jijjiganii jiran baadiyyaa keessa jiran seenaawwan adda addaaf seenaawwan barsiisoo kan qaban gadaamota adda addaa isin daawwachiisuudhaaf dirqama maal barbaachisa kompiitaraa fi kaameraa na barbaachisa. Kanaaf immoo kan hin qabu immoo isin qofadha jechuudha. Kanaaf tajaajila kanarratti egaa qabeenyi guddaan ni qabu. Obboloota kiyyaadha akka ispoonsara naa taatan barbaadeen jechuudha. Kanaan duras gola faarfannaa irrattis dhangaa lubbuu irrattis gaafadheera lammaffaa deebi'ee gaafachaa jira waan ta'eef kanaafuu namoonni ispoonsara taatanii kaameraa kana akkam bitadhu kompiitara akkam bitadhu fi na deeggaruu barbaaddan yoo jiraattan karaa akkaawuntii baankii daldala Itoophiyaatiin jechuudha yookiin nigdi baankii 1,3661,2375tiin na deeggaruu dandeessiniin jechaa. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa guddaan sin jaalladhaa jajjabina naalaachaa turtanii jabaadhu sin duukaa jirraa sordofaa jirraa si dhaggeeffachaa jirraa wanta dhiyeessaa jirtu gaariidha kannaan jettan hunduma keessaniifis galata guddaan isinii qaba jechuudha. Egaa bara haaraa kana hundumti keessan baga geessan baga walumaan geenye 2013 irraa gara 2014tti ceenee jirra. Gaafa ceenu immoo maarkaba nu barbaachisne gaafa ceenu konkolaataa nu barbaachisne gaafa ceenu egaatii wanti nu barbaachise hin jiru jechuudha. Kan ceenu kan nu ceesise waaqayyoodha. Kan nu ceesisuu danda'us waaqayyoodha. Bararraa bara kan jijjiiru waggaarraa waggaa jijjiiruu kan danda'u waaqayyoodha. Arjummaa fi jaalala isaatiin jechuudha. Bara haararraatii gara bara moofarraa gara bara haaraatti ceene jechuudha. Barri moofaa hin qabu. Lakkoofsatu jijjiirama malee barri moofaa haaraa hin qabu. Haa ta'u malee egaatii bara kan moofessus kan haaressusunudha jechuudha. Bara kan moofessus kan haaressusunudha. Kana gaafa jennu bara keessa jirrutti cubburraan deebine taanaan yakka raawwanna taanaan waa waaqayyoon jaallanne raawwanna taanaan barri sunnuuf bara moofaa barri sunnuuf bara gadaraa bara rakkinaati jechuudha. Kanarraa kan ka'e egaatii bara gaafa lakkoofnu barri kuni naaf hin taane kan jennu barri kun immoo bara gaariidha bara gaarii mitis kan jennee murteessinu egaa akkaataa nuti itti fayyadamne irraati jechuudha. Egaa ta'uti bararraati gara bara guyyoota lakkoofnee waggoota lakkoofnee gara bara haaraa gaafa ceenu cubbuu keenya yakka keenya balleessaa keenya badii keenya hammeenya keenya qabannee gara bara sanaatti ceena yoo ta'e homaa faayidaa hin qabu jechuudha. Gaafa barri haaraan dhufu qalbii keenya akka jijjiirrannuufidha. Barri sin darbee barri inni darbe sin gahaa isa dhufuutiin nama ta'a nuun jedha waaqayyo. Nama ta'a gaafa nuun jedhu namni namummaa isaadhaan namadha. Nama ta'e gaafa jedhamu abboommii waaqayyoo eegnee hojii namummaa irraa barbaachisu waaqayyoon gaafa nu uumu bifa fakkaattii isaadhaan nu uume waan gaarii akka hojjennuuf akka isa galateeffannuuf mootummaa isaa akka dhaalluufidha kan nu uume waan ta'eef
Kanaafuu nama gaafa ta'inu jedhu wangeelli nama ta'uun kan nurraa eegamu waan gaarii hojjechuudhaan jechuudha. Namummaan keenya kan ibsamu waan gaariidhaan. Sababiin isaa Waaqayyoon uumamoota jiran keessaa bifa fakkaatti isaatti fakkeessee kan uume dhala namaa bichaadha. Dhalli namaa immoo akkuma Waaqayyo gaarii ta'e gaarii ta'utu irra jiraata. Hammeenyarraa bilisa bahee, cubburraa bilisa bahee, waan Waaqayyoon hin jaallanne dhiisee Waaqayyoon duukaa bu'ee Waaqayyotti amanee cubbuu biyya lafaa tuffatee Waaqayyoon duukaa bu'uudhaan jechuudha. Kanaaf ijoollee Waaqayyoo yaa mucaa koo nama ta'ii gaafa nuun jedhu macaafni qulqulluun cubburraa fagaannee kan Waaqayyoon jaallatu jaallannee kan Waaqayyoon jibbe immoo jibbinee Waaqayyoon duukaa gaafa buunu nama ta'uu keenya agarsiisa. Hojii cubbuu hundumarraa fagaannee akka fedha Waaqayyootti akka jaalala Waaqayyootti gaafa jiraannu nama ta'uun keenya kanaanidha. Sababiin isaa maaliif yoo jettanii Waaqayyoon uumamoota jiran keessaa uumamoota 22 keessaa mucaa namaa bifaa fi fakkaattii isaatiin uume. Waaqayyoon immoo mataa isaadhaan amala isaadhaan jireenya isaadhaan qulqulluudha. Kanaafidha seera lootaa boqonnaa 19 lakkoofsa 2 gaafa dubbisnu ani Waaqayyoon gooftaan keessan qulqulluu akkuman ta'e isinis jireenya keessanii fi adeemsa keessan hundumaatiin qulqulloota ta'aayii jedhee kan inni kaa'e kanaafidha. Kanaaf nutis Waaqayyoon qulqulluu kan ta'e uumaan keenya akka nu uume qulqullummaatti akka jiraannuuf kan nu affeere cubburraa akka fagaannuuf jireenya qulqullummaa duukaa buunee akka Waaqayyoon gammachiisnuuf kan nu uume waan ta'eef gaafa seera Waaqayyo eegne cubburraa gaafa fagaanne kan Waaqayyoon jedhe duukaa buunee kan Waaqayyoon hin jaallanne gaafa dhiisne namummaan keenya gaafas ni mirkanaa'a jechuudha ijoollee Waaqayyoo. Waaqayyoodhaaf yoo abboomamne gaabbii yoo galle abboommi isaa kurnan yoo eegne cubburraatii yoo fagaanne seerota wangeelaa 6 yoo raawwanne cubburraa fagaachuu keenya agarsiisa. Bara darbe keessatti hin somna yoo ta'e, bara darbe keessatti nanna yoo ta'e, bara darbe keessatti hojii hamaa hojjenna yoo ta'e, hojii ammeenyaa keenya irraa cubbuu keenya irraati qulqulloofne namummaa keenya baratti mirkaneessinu ta'utu nurra jiraata. Keessummaan gaafa mana keenyatti dhufu gara keenyatti gaafa dhufu mana keenya xaragannee gaadaa keenya sirreeffannee nyaata keessummaa sun nyaachuu danda'u isaaf qopheessineetu gara mana keenyatti affeerra. Mana keenya gaadaa keenya osoo hin xaragatin xuraa'ummaa xurii mana keenya keessa jiru wajjin keessummaa gaafa affeerranne keessummaan sun mana keenyatti turuus hin barbaadu nu taajjaba boruufis immoo keessummaan suni firummaadhaan nu faana itti fufuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf nutis bara haaraa kanatti keessummaa simachuu danda'u nurra jiraata. Keessummaan nuti bara haaraa kanatti simannu immoo Waaqayyoon gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosidha. Akkamitti simachuu dandeenya? Laphee keenya qulqulleessinee tokkoffaa Qorontosii boqonnaa 6 lakkoofsa 18 irratti laphee keessan hin xureessinaa. Lapheen keessan mana qulqullummaa Waaqayyoo akka ta'e hin beektanii laphee keessan maaliidhaaf xureessitu? Laphee keessanii hammeenya maaliidhaaf yaadduu nuun jedha. Lapheen keenya mana qulqullummaa Waaqayyoo erga ta'e laphee keenya qulqulleessuun dirqamadha jechuudha. Laphee qulqulluu keessa Waaqayyoon ni buufata jedhee macaafni qulqulluu waan dubbatu. Kanaaf laphee keenya qulqulleessinee Kiristoosin simachuu qabnaa jechuudha. Laphee keenya hin qulqulleessine taanaan immoo Waaqayyoon akkamitti gara laphee keenyaatti seena? Akkamittiin simachuu dandeenya? Kunoo barriira dhaabbadhee balbala keessan rukutaan jira. Yoo isin balbala keessan dhaabbantan immoo seeniin irbaata isin faana nyaadhaa nuun jedha. Irbaatichi immoo gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos gaafa guyyaa kamisaa sana duuka bu'oota isaadhaaf eebbisee kun foon koodhaa nyaadhaa kun immoo dhiiga kiyya isa dhugaadhaa dhugaa gaafa nyaattan yaadannoo kiyyaaf taasisaa. Amman deebi'ee dhufutti akkaataa kanaan nyaachaa dhugaa jiraadhaa jedhee isaaniif ibseera jechuudha. Yaadannoo kiyyaaf gaafa jedhu dhukkubsachuu kiyyaaf isiniif jedhee gidiraa arguu kiyyaaf isinii jedhee fannoorra ooluu kiyyaaf isa kana yaadachaa nyaadhaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos madaa'uu isaa dhukkubsachuu isaa gidiraa arguu isaa gonfoo jireenyaa nutti kaa'uudhaaf jecha gonfoo qoraattii kaawwachuu isaa Addaamii fi Hewaan badii balleessaniin reebamni dhukkubni nurratti kan kaawwamee ture ba'aa keenyaaf dhukkuba keenya baatee nu fayyisuu isaa jireenya keenya eebbisuudhaaf qaraaniyoorra olee fannoorra ooluu isaa yaadachaa nyaadhaa nuun jedha. Kanaafuu irbaanni sun irbaata jireenyaadha. Foon sun foon Kiristoosidha. Foon dhiigni sun dhiiga Kiristoosidha. Nyaannee dhuunee jireenya bara baraa kan itti argachuu dandeenyudha. Kan foon koo nyaatu kan dhiiga koo dhugu jireenya bara baraa qaba. Kan foon koo nyaanne kan dhiiga koo dhugne immoo jireenya bara baraa hin qabu jedha.
Yoof amantanii foon koo nyaattanii yoo amantanii dhiiga kiyya dhugdan ani isin keessan jiraadha isinis immoo na keessa jiraattu jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jireenyi keenya Kiristoos faana akka ta'u akka isa faana jiraannuuf akka inni immoo nu faana jiraatuuf foon isaaf dhiiga isaa nuuf qopheessee jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 54 irraa kaasnee gaafa dubbisnu kana kan nu qophaa'e kan ammoo laphee qulqulluummaadhaan fudhachuu danda'u nurra jiraata jechuudha. Inni guddaan garuu ijoollee Waaqayyoo beekuun kan nurra jiraatu hubachuu danda'uun kan nurra jiraatu kiristaanummaan keenya qofti gahaa miti. Maqaadhaaf kiristaana ta'uun keenya, fannoo hidhachuun keenya, naxalaa uffachuun keenya, mana amantaa keessa jiraachuun keenya qofti gahaa miti jechuudha. Fakkeenya isinii fudhadhaa barataan tokko yuunivarsiitii yookiin koolleejjii galuudhaaf dirqama qabxii darbiinsaa kutaa 12ffaa galmeessisuu qaba. Sartifikeettii sana harkatti qabachuu qaba. Waraqaa ragaa sana harkatti qabachuu qaba. Dookimentii sana qabaachuu qaba. Dookimentii sana hin qabu taanaan gara koolleejjii yookiin immoo yuunivarsiitiitti galee barachuu hin danda'u. Aniif isinis jireenya keenya keessatti amma barbaanne kiristaana yoo ta'an amma barbaanne naxalaa uffannee galgalaaf ganama gara mana qulqullummaa Waaqayyootti yoo deddeebine amma barbaanne asraat bakuraatii yoo baasne amma barbaanne hojii gaarii yoo hojjenne fooniif dhiiga Waaqayyoon fudhanne taanaan jireenyi keenya duwwaadha. Namni gaafa karaa deemu mattaawaqaa qabatee deema yookiin immoo waraqaa eenyummaa qabatee deema. Waraqaan eenyummaa kun waa'ee nama sanaa kan ibsudha. Eenyummaa isaa kan ibsudha. Bakka dhaloota isaa, iddoo dhaloota isaa, bara dhalatee jalqabee eessaatii waraqaa eenyummaa sanaa akka fudhates ganda keessa jiraatu dabalatee eenyummaa nama sanaa ibsa. Kanan taane taanaan karaa darbuu hin danda'u ni qabama. Aniif isinis karaa darbuu kan dandeenyu dukkana si'oolii keessa darbinee ifa jireenya bara baraatti galuu kan dandeenyu cubbuu mo'annee du'a mo'annee jireenya bara baraa argachuu kan dandeenyu fooniif dhiiga Waaqayyoo yoo fudhanne qofadha. Waraqaan ragaa keenya guddaan isadha. Yoo gaabbii gallee qulqulloofne qofadha. Baroonni barootarraan barri bararraan lakkaawamee ni dhufa. Nuti garuu achuma jirra. Gaabbiin gallu hin qulqulloofnu qalbii keenya hin jijjiirrannu taanaan maa inni faayidaansaa? Maal qabanneetu gara mana Waaqayyootti dhiyaanna? Firdiidhaaf Kiristoos gaafa dhufu murtiidhaaf gaafa inni dhufu maal qabannee fuula isaatti dhiyaanna? Isa kanadha yaaduu danda'uun kan nurra jiraatu. Qabeenyi nuti horanne nu faana gara biyyootti hin seenu, nu faana hin du'u. Maqaan keenya, beekumsi keenya gaafa sana nu fayyadu. Ergamoonni Waaqayyoo fuula isaatti qulqulluu jedhanii kan isa galateeffatan. Mootii moototaa kan ta'e, gooftaa gooftotaa kan ta'e mootichi gaafa firdiidhaaf fuula isaatti dhiyaannu waan deebisnuu fi ragaa qabaachuu qaba. Waataawii zeemaa yoo fudhattan qaraanii warra taa'ee gaabbii galee nuti cubbuu keenyaaf jecha yakka keenyaaf jecha nutti murteeffame inni garuu qulqulluudha akkamittiin nama qulqulluu kanarratti dubbatta jedhee isa karaa bitaa isaatti fannifameen itti dheekkamaa ture. Cubbuu isaa ergaa maneen booddee immoo nuti cubbuu keenyaaf yakka keenyaaf nutti murteeffame yaa Waaqayyo garuu akka cubbuu keenyaa miti yeroo dhufaatii keetti immoo mootummaa keetti nu yaadadhu jedhee ni kadhateera. Yeroo sanitti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhugumaan siin jedha har'a na wajjin gannata seenta jedhee dhiigaa fi qulqulluusaa foonsaa qulqulluu sanaan chaappessee waraqaa kennee fi gara gannataatti isa ergeera. Waataawii zeemaan eenyumtu qulqulloonni abbootiin jalqaba turan eenyumtu sun seeni waraqaa sana qabatee eenyummaa sana qabatee gara isatti seeneera gara gannataatti seeneera. Aniif isinis gara gannataatti kan nu galchuu danda'u hojii gaarummaa keenya cubburraa fagaachuu keenya. Iyyeessa gargaaruu keenyaan hojii gaarummaa hojjechuu keenyaan fooniif dhiiga isaa fudhachuu keenyaan mootummaa Waaqayyootti galla malee deddeebuu keenya qofa miti maqaadhaan qofa miti kiristaana ta'uu keenyaan maqaadhaaf itti waamamuu qofa miti. Namoonni baay'een maqaadhaaf kiristaana ta'anii kan sirban hojii gaarii kan hin taane hojii hamaa kan hojjetan ni jiru. Isa kanarraa deebuu qabna bara haaraa kanatti. Nama haaraa ta'uudhaaf bara haaraa kanatti isa kanarraa cubbuu keenya sanarraa jijjiiramne irra taanaan haaromne irraa jechuudha. Yakka keenya irraa fi qulqulloofne irra taanaan haaromne irraa jechuudha. Dabalata immoo egaa kan nuti beekuu qabnu fannoo keenya mallattoo fannoo keenyaa eeggachuu nurra jiraata. Kirrii keenya eeggachuu danda'u nurra jiraata. Kirriin namoonni baay'een guyyaa keessas haa ta'u haalli jireenyaa gaafa itti ulfaatu jireenya foonii fooyyessuudhaaf jecha waan isaaniif fooyya'u itti fakkaate jireenya foonii barbaaduudhaaf jecha fannoo isaanii kutanii kan ba'an kirrii isaanii kutanii kan ba'an baay'ee isaanii jiru. Kirrii isaanii kutanii kan ba'an hedduu isaanii jiru. Kirrii keenya eeggachuu danda'u nurra jiraata. Fannoo keenya eeggachuu danda'u nurra jiraata.
fannoo kee morma keetti hidhadhu yeroo raftu si eega yeroo deemtu immoo karaa si gaggeessa jedhee macaafa fakkeenyaa boqonnaa 61 irratti akka dubbate fannoo keenya eeggachuu danda'u nurra jira. Amma barbaade jireenyi nutti cime amma barbaade qormaan nutti cime amantii keenya jijjiiruun nurra hin jiraatu. Amantii jechuun kan itti jiraatanidha. Amantiin kun amantaa dhugaadha. Qulqulloonni Waaqayyoo aal tokkicha Waaqayyoo irraa kan itti fudhatanidha. Yihudaa boqonnaa 1 lakkoofsa 17 irratti dubbii ergamoonni Waaqayyoo kanaan dura isinitti dubbatan sana yaadadha. Amantii keessan ishii aal takkitti qulqullootaaf samii irratti laatamte qabadhaatii hanga dhumaatti jiraadhaa nuun jedhee ka'a. Amantaan kun amantaa qulqullootaati. Amantaan kun amantii abbootii keenyaati. Amantaan kun muudaa fi hirrina kan hin qabnedha. Amantaan tokkodha cuuphaan tokko gooftaan tokko kan jedhame amantaa takkitti ishii dhugaa kan taatedha kan qabannee jiru. Kanaafuu fannoo keenya kutuun nurra hin jiraatu. Kirrii keenya kutuun nurra hin jiraatu. Fakkeenyaaf yoo fudhattanii ilaaltan gaafa dhalannu kirriidhaan kan nama taanu kanan dhuramnu kirriidhaan haadholiin kirriidhaan naan dhuranii nama nu taasisu. Kirrii jechuun egaatii gatii guddaa qaba jechuudha. Namummaa keenya kan ittiin beekne kirriidhaan. Kirrii jechuun amantaa ofiidha. Kirrii kee hin kutin namaan jedhu. Kirrii kee hin kutin jechuun amantaa kee hin jijjiirin. Dhugaa hin dabsin. Karaan taanirra hin deemin. Qajeelummaa irraan fagaatiin cubbuu duukaan bu'in jechuudha. Erga kirriidhaan nama taaneen booddee erga cuuphamne guyyaa 48tti erga cuuphamne mallattoo eenyummaaf adda ba'iinsa keenyaa kan ta'e jireenya keenya amantii keenya kan ittiin eeguu dandeenyu kirriidhaan immoo manni amantaa keenya kirrii nutti ilaala. Kirriin iddoo guddaa qaba. Eebbifamee hafuura qulqulluun irra bulee erga cuuphamneen booddee abbootiin kirrii nutti hidhu jechuudha. Amantaa keenya jijjiirin mucaa Sillaasee taatetta, mucaa Waaqaa taatetta. Kanaan booddee deebitee gara daabiloositti hin kufini. Erga nu cuubanii qaamota miiraa keenya dabalatee iddoo 36 qibaa quddusiidhaan erga dibanii ija keenya, gurra keenya, funyaan keenya, harkaaf luka keenya qaamota keenya hunduma erga nu dibaniin booddee afaan keedhaan kanaan booddee kirrii kee kuttee amantaa kee jijjiirtee dhugaa jijjiirtee afaan kee namaan dubbatiin soban dubbatiin gurra kee namaan dhagayin ija kee namaan ilaaleen waan Waaqayyoon hin jaallanne duukaan bu'in jedhanii abbooliin eebbisanii kirrii sana nutti hidhaniiru. Maaf ofirraa kun naree nuti isa macaafni qulqulluun ajajee nutti hidhe. Deemaatii maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluudhaan cuuphamaa jedheera. Cuuphaatii ajaa'ibota bartoota koo taasisaa jedheera. Warra namanne amansiisaa jedhee warra namanne iyyuu akka amanan maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin akka cuuphaman wangeela Maatewos boqonnaa 28:19 irratti kaa'eera. Warri namanne iyyuu akka amanan maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin akka cuuphamanii dhufanii kiristaana ta'an wangeelli affeeraa jira. Nutoo warri amanne maaf keessaa baanare? Biyya lafaa laallee faayidaa biyya lafaa laallee qabeenya biyya lafaa laallee adeemsa biyya lafaa laallee amantaa keenyaaf kirrii keenya kutuun jijjiiruun nurra hin jiraatu jechuudha. Dhumarratti osoo guyyaa keessas kirrii kana ofirraa kunneeti kirrii kana osoo ofirraa kunne gaafa duunu kirriidhaan gannafamna jechuudha laalaa. Qabeenya keenya inni guddaan achumatti hafa. Fooqiin keenya makiinaan keenyas achumatti hafa. Kirriidhaan gannafamni naxalaa takkitti uffannee deemna laalaa. Kuni iccitii guddaa of keessaa qaba jechuudha laalaa. Kanaaf kirrii keenya kutuun nurra hin jiraatu. Ganama saatu guyyaa keessa ofirraa kunne amantaa keenya jijjiirre kirriin deebitee nutti dhufte jechuudha. Kanaafuu egaa kirriidhaan naannoo ramtee nama taate manni kiristaanaa immoo amantaa kee eegi jettee kirrii sittiite dhumarrattis immoo amantaa keedhaan eeggamtee dhugaatti jiraatteetta waan ta'eef iyyuu dhugaan sun immoo ishee kanadha jettee kirriidhaan gannafamne gara awwaalchaatti deemna jechuudha. Dhugaan kun immoo guyyaa dhufaatii Waaqayyootti firdiidhaaf gaafa dhiyaattu dhugaa sii baha. Amantaa kee eeddeetta dhugaadhaan jiraatteetta daboof keessaan qabdu cubbuun qabdati qulqulluudha kan jettu kan jedhan abbooliin kirriidhaan nu gannazanii gara biyyootti nu geessu jechuudha. Ilaala kun iccitii guddaa of keessaa qaba jechuudha. Firoonni keenya immoo lammiiwwan keenya immoo gaafa namni fuuqote gaafa firri boqote kirrii morma isaaniitti hidhatu. Amantaa isaa eegee jaalalaan jiraate nama dhugaa nama qajeelaa soba kan hin qabne daba kan of keessaa hin qabne namni kun dhugaadha dhugaan jiraachaa ture nama gaariidha nama gaarii akka kanaa dhabne jedhanii dhugaaf kan dhaabbachaa ture nama gaarii dhabne jedhanii gadda sana ibsachuudhaaf jecha kirrii morma isaaniitti hidhatanii nuuf gaddu. Kanaafuu sila kana ta'eef kirrii keenyaaf amantaa keenya eeggachuun barbaachisaadha. Barri gaafa dhufu barri bara darbee dhufee darbeera. Barri dhufee darbummaa ammas akka nurratti waliin dabarsineef nuti waan gaarii hojjennee qophoofnee jiraachuutu nurra jiraata malee waan hamaa hojjennee Waaqayyoon gaddisiisuun nurra hin jiraatu jechuudha ijoollee Waaqayyoo. Kanaafuu adaraa keessan bara haaraa kanatti waan gaarii haa hojjennu.
cubbuu keenya dhiisnee gaabbii haa gallu qajeelummaadhaan haa deddeebinu hammeenyarraa haa fagaannu dubartiin takka jedhu abbooliin gaafa nu barsiisan yeroo mana qulqullummaa deemtu maal gooti waraqaa barreessitee amma mana qulqullummaa waaqayyoo deemte galmeessuudhaaf jecha waraqaa sana irratti barreessitee gaanee keessa buustee deemti jedhu haa ta'uutii akkaataa kanaan umurii ishii guutuu mana qulqullummaa inaa deddeebi'aa turtetti guyyaa tokko osoo hin dagatin waraqaa sana achi keessa buustee deemaa turte gaaf tokko duutiin oolu waan ta'eef gaafa duutu waraqaa lama bichaatu argameera inni jalqaba namaan baattamtee gaafa guyyaa 80ffaatti kiristinnaa ka'uudhaaf mana qulqullummaatti kan deemte guyyaa santu gaarummaa ishiidhaa galmaa'e inni dhumaamoo namaan baattamtee erga duuteen foon ishii gara mana qulqullummaa waaqayyootti fitaateedhaaf ennaa geeffamtu kanatu ishiidhaaf galmaa'e garuu guyyaa dhaloota ishiidhaa hanga du'a ishiitti guyyaan ishiin deddeebiti tola deddeebi'aa turte jedhanii abbooliin keenya nu barsiisu kanaan. Egaati nutis jireenya keenya keessatti guyyaa dhalootaadhaa hanga du'aatti tola deddeebi'uun nurra hin jiraatu bara jireenya keenyatti hojii gaarii hojjechuun gaabbii galuun fooniif dhiiga isaa fudhachuun namoonni amma bara haaraa kanarratti bara haaraa kana gammachuudhaan dabarsuudhaaf haala adda ta'een dabarsuudhaaf keessummootaaf feeranii dabarsuudhaaf foon horii foon hoolaa foon sangaa qalaniitu kan isaan ittiin bara haaraa kana gammachuudhaan dabarsuudhaaf yaadan kun yaada fooniidha afurri keenya jireenyi keenya lubbuun keenya akka boqottuuf immoo nuuf jecha kan qalame fannoorra kan oole fooniif dhiiga waaqayyoo fudhannee bara haaraa kana gammachuudhaan nama haaraa taanee dabarsuun nurra jiraata malee egaa yeroo hunda waa'ee foonii qofa yaaduun nurra hin jiraatu namni waa'ee foonii yeroo hunda yaadu cubbuu hojjeta cubbuun immoo du'atti nama geessa waan ta'eef jechuudha. Kanaafu jireenya keenya keessatti eebbifamnee jiraachuudhaaf hojii gaarii qabachuun nurra jiraata. Irra deebiin kan isinitti immoo bara kanatti egaa karoorri keessan pilaaniin keessan hojii gaarii haa ta'u dabarraa haa fagaannu cubbuu haa dhiisnu biyya lafaa duukaa bu'uurra waaqayyoon duukaa buunee hojii gaarummaa hojjennu du'uun keenya noolu gaafa duunu qabeenyi nuti har'a cubbuu ittiin hojjennu qabeenyaaf jecha daandii dhugaa gallakkifnee cubbuu nuti hojjennu qabeenyi sun nu faana gara mootummaa waaqayyootti hin galu qabeenyi sun nu faana hin du'u fooqiin keenya nu faana hin du'u qabeenya sana hunduma dhiisnee deemna waan ta'eef sila kana ta'eef lubbuu keenyaaf immoo galaa qopheeffachuun barbaachisaadha bara kanatti hiyyeessa gargaaruun hojii gaarummaa hojjechuun gaabbii galuun fooniif dhiiga isaa fudhachuun gara qulqullummaatti deebi'uudhaan bara kana bara nageenyaatiin bara jaalalaa akka nu ta'uudhaaf waaqayyoon kadhachaa tsoomiidhaan sagadaan gara waaqayyootti deebi'uudhaan jireenya keenya eebbaa akka jiraannu waaqayyoon hunduma keenya nu haa gargaaru. Barri kun kan nagaa, kan jaalalaa, kan eebbaa, kan quufaa, kan gammachuu, kan beelee, kan itti quufu, kan dheebote, kan itti dheebuu ba'u, kan daare, kan itti uffatu, kan dhukkubsate, kan itti fayyu, kan hidhame, kan itti hiikamu waaqayyoon uumaan keenya hunduma keenyaaf nuuf haa taasisu bakkaaf lafa jirtanitti nagaan waaqayyo araarsummaan giiftii keenya durgoomaara eegumsa ergamootaa kadhannaan qulqullootaa hunduma keessan faana haa ta'u. Wasbaata Egzaabeer.